Qonnaan bultoonni godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee guddina magaalaa Finfinneetiif gaheen qaban olaanaa ta'us faayidaan argachaa turan laafaadha. Sababa investimentii fi babal'ina magaalaatiin qe'ee irraa buqqa'uun rakkoo hawaas diinagdee garaagaraatiif saaxilamaa turaniiru. Mangistiin nun beeku ture. Amma gini asitti dhufanii ta'e injineer Takkala Uumaan mirxi zarii minaan filatamaa nu kennanii tiraaktarii fidanii dhufanii ta'e asitti waggaa nu kennan kana guddaa guddaatu nutti dhagahama. Kun ammoo qonnaan bultoota naannichaa fi mootummaa jidduutti garaagarummaa uumeera. Rakkoo kana furuuf qabsoo uummanni taasiseen jijjiirama dhufeen hoggansi jijjiiramaa guddina magaalaa qonnaan bulaa giddu galeessa taasifatee dhugoomsuuf qaamolee kaan waliin qindoominaan hojjechaa jira. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinneettis fayyadamummaa qonnaan bultootaa mirkaneessuuf piroojektii qindaa'aa gumaata caffeetumaa qaamolee biroo waliin qindaa'uun hojjechuuf karoorseefoomsuun irratti mari'atameera. Bulchaan godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee obbo Girmaa Haayiluun sababa rakkoo bulchiinsa gaariitiin qonnaan bultoonni godinichaa magaalotarraa fayyadamoo akkan turre eeruun rakkoo hawaas diinagdeef siyaasaa qonnaan bultoota godinichaa muudataa ture furuuf piroojektiin birrii biiliyoona 3.2 fixuu danda'u kun qophaa'u himan. Naannoo kanatti potensiyaalii qabuun carraa qabuun haga misoomuu danda'u uummata misoome osoo hin taane uummata cabiinsa siyaasaaf cabiinsa diinagdee qofa osoo hin taane duudhaan isaas. Gaafii keessa akka galu ta'edha. Yeroo ammaa kana garuu uummanni kun mootummaa isa dhaga'uu fi mootummaa mataa ofii waan ijaarrateef yeroo kamiyyuu caalaa jijjiiramaaf halkanii guyyaa uummata kan hojii keessa galchuudhaaf piroojektii har'a amma dhiyaatu kan qabannee hojiitti gannee jirra. Piroojektoonni hojjetamuuf karoorfaman kunneen 92 wayita ta'an maddi baajata isaaniitis hirmaannaa qaamolee hawaasaa garaagaraa akka ta'udha obbo Girmaan kan ibsan. Karoorri dhiyaate akka agarsiisutti piroojektiin galma aadaa tuulamaa fi giddugalli gabaa akkasumas manni barumsaa bultii addaa magaalaa Finfinnee keessatti hojjetama. Barattoonni godinichaa dorgomaa akka ta'aniifis manneen barnootaa moodeelaa 3.6 keessatti ni hojjetamu. Piroojektiin jallisii ammayyaa fi qonni makaanaayizeeshiniis karooricha keessatti qabameera. Qaama piroojektichaa kan ta'e hojiin qonnaan bultoota adda duree godinichaa 5,080 gara magaalaatti galchuunis hojii xiyyeeffannaan itti kenname hojjetamaa jiru akka ta'e eerameera. Waltajjicha irratti kan argaman deetaan ministiraa ministeera misooma magaalaa fi konistiraakshinii obbo Masfin Asaffaa piroojektichi gaaffii uummata naannichaa kan deebisu waan ta'eef qaamoleen hawaasaa hundi tumsuu qabu jedhan. Inni misooma godina addaatis kan uummata oromoo hunda waan ta'eef hundi keenya akkuma jalqabame kanatti piroojektii kanaa miti kana caalaa akka xumuramu hin beekama. Hundi keenya qabeenya keenyan beekumsa keenyan dandeettii keenyan waan dandeenyu waan oromummaan. Waan gumaachuu qabnu hunda gumaachuudhaan piroojektii kana akka milkeessinu abdiin qaba. Kanaan ala gumaachuullee hoo dadhabne gufachiisuu dhiisuunillee gumaachuun danda'amaa jechaadha. Karaa adda addaatiin piroojektiin kun akka gufatu. Qaamoleen waltajjicha irratti hirmaatanis milkaa'ina piroojektichaatiif gahee irraa eegamu kan bahan ta'uun dubbataniiru. Magaalaa keenyatti qonnaan bulaa keenya nu bira jiru. Qaama karoora kanaa goonee akka gaariitti pirootektu goonee oomishaa fi oomishtummaa isaa akka dabalu taasisu lafa sarraa kan buqqaan eeguun dhimma murteessaa koolaan hundaa ol garuu kakalee isaa kuti kaarraa lafti qonnaan bulaa harkaa ba'uun irra hin jiraatu lafa qonnaan bulaa teessu magaa ijaarsa seelaan irraatiin maxxanaan garasii fi garana fiigee lafa harkaa baasuu fiiguun jira isa diitar gochuun. Tarkaanfii siireestee irratti fudhachaa deemuun dhimma murteessaadha. Piroojektiin qindaa'aan gumaata caffeetumaa rakkoo hawaasummaa fi siyaas dinagdee furuu danda'a jedhamee yaadamu kun waggootii 3 keessatti hojjetamee kan xumuramu yoo ta'u uummanni miiliyoona 10 oltuu irraa fayyadamoo ta'as jedhameera.